anis amma wajjira poolisii deemee Jawaar Mohammad maqaa isaa guutuu wajjin rakkoo yoon irra ga'ee لا حول ولا قوة إلا بالله مرة صدات إذا هم تشرولات ويتكام موتوما وأنا ندقفيت مالي موتوما أنا مو أم بدي دلقا أنا منجرا دكتور أبي أحمد بيفيت أنكيسة تاوان بدي دلقا أنا منجرا وأنا موتوما أبي دلقي جوارك كنا نقول سلا كانوا مرة موتين نبوت أم تشرولة لا إله إلا الله ولمان جرا يومي والله وأنا كنا موتين ونيجي تسوون بو جوار ani bara ilaalcha namaa jibba malee nama hin jibbu ijoollee tana bakka bakka kalima ammoo awaajii baasee ijoolleen kokkorettee qabamte Jawaar kabbar no abbo Jawaar abbo bara nama tokko namni gariin nama tokko jibbee dhugaa isaallee waliin jibba ta'uu hin qabdu ati nama tokko jibbuu hin qabdu ilaalcha isaa of ukkataa ta'e jibbi malee bakka achi wal tanarra danda'ee jira dasnee jedhee jira duraanan Jawaariin hin fedhu wallee jedheen hin beeku hin fedhullee ولكن هم تقولوا كبلوني كنات ميشا سيبته كني نرجتني متورا قلچن باجاجي تيقلچن ميشا سيكه سبته هم تقولوا مال تاته ميشان تكتشي ولا تسنجرو هم تقولوا مال تاته سينا قيت فيديو سقل تلايدا أواجي ماموتني جوين باسف لا حول ولا قوة إلا مالي يا أكي أنا مالي إنتان أنا يودو إله أنا جوله ما ندوتو دعاء سبيتش دعاء جرا يا أكي لا حول ولا قوة إلا بالله Jawaar Mohammad dhugumatti qabsoon Jawaar rakkoo Saudi Arabiyaa keessa jiru ijoollee yaa machululle amma deeftiin baaftu yaa maddu kaakulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle deeggaraallee taatu barkanan jaalatu doktora biyyille barkanan jaalatu doktora biyyille deeggaraallee taatu barkanan jaalatu doktora biyyille yaa machululle bakki dheessan jirtu yaa maddu kaakulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle deeggaraallee taatu barkanan jaalatu doktora biyyille barkanan jaalatu doktora biyyille yaa machululle amma deeftiin jirtu yaa maddu kaakulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle deeggaraallee taatu barkanan jaalatu doktora biyyille barkanan jaalatu doktora biyyille deeggaraallee taatu barkanan jaalatu doktora biyyille barkanan jaalatu doktora biyyille yaa machululle amma deeftiin jirtu yaa maddu kaakulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle hayti rabbii dhufnaan nulle sitti duulle barkanan jaalatu doktora biyyille deeggaraallee taatu barkanan jaalatu doktora biyyille deeggaraallee taatu barkanan jaalatu doktora biyyille Jawaar Mohammad annama finfinnetti mana keetitti illee hoolaa qabadhee si dhufe amma farda fidii koottu amma farda fidii koottu eebata Jawaar Mohammadin iyyisiifte akkanatti galatoom ulfaadhu obbo warra ammootiin akkasitti dadhaban wallaahi wabillaahi watallaahi viidiyoon kee hin jirti ajjeesiisaa jette baasaa fi jarana rabbi sodaadhaa viidiyoo isaa san baasaa fi wallaahi gize 5 arge viidiyoo kee kaloltee dubbattu sanu ani nama badii takka qabuu miti ani nama ulamaa'ii kaddam mana keetiin re'ee fidee dhufe re'ee maal godha Jawaar re'ee keetirra si balaaluuf beetii sanu namni hagana gowwoyta akkana baroodu wada jaran ada hama cululleeyyii wayyaa kanarra ata jarana maaluma jettan kanarra hama culullee wayyinnaayyuu ibata Jawaar Mohammadii anqara sin fedhu bara والله جوار محمد في سياسة إسالين ديجرو كان الرتي كرو سي ديجري إيه سي ديجري جوار كان الرتي أكتي وجسيسو كان الرتي أكنتي نما ظالما كبرتي أكنتي حق إيه قاموتين هي سباسو كان الرتي إيه وجه كاك هفرسو أكا أسمع بكسنت واللالته أكا غربا كان أكا هم تقول كوني إما أموتين بدأ يغربان هجنا جوابه
maali sangaana gana akkana baruutu abbo laa hawla walaa ahmad ullee wayyinaa yuu kanarra bata jarana akkasii wayta iyyitee dhiiga ammootiin hiyyeessaa balleessaa jettu sanoo abboo viidiyoo isaa ibaasa wallaahi wabillaahi watallaahi gise shallaale viidiyoo kee maa sobda abbo badiin qabu jettee akka nama malakul mootitti dhufeetitti shaadaa qabadhuutu jawaariin shaadaa qabattee ammaa duuta ka jawaariin sitti dhufe quf jedhii taa'e amma manuma kee cim amma rabbi siin lole jawaariin sababaa godhe malee rabbi amma rabbuma siin lole cim takkan dubbatin kaabaa rabbi jala mana dhaabadhee yaa rabbi na qulqullee jedhee kun na qulqulleesse eenyu qulqulleesse namni qulqulleessine bar bar sheekaa roobe wallaahi billaahi viidiyoo te marraa 5 arge ta'ati nama ajjeesa gorraa akkana godhaa jedhe ala koflaa dhaqee viidiyoo sanalleen post godhee jira beektaa sheekaa roobe yoo maal ta'e ni hidhame maaltu hidhe post yargee ture Ahmad ullee tuwaa godhe moo mindinno Ahmad illee baay'ee rifate dhugaa dubbachuuf goro inni faa miskiina afaan waan haasabeetti wanni beekta afaan santu badaa bar irra guddaan duma warri maxxanfaman warruma afaaniiti mire afaan kan afaantu bar laa sababa afaaniin ati haasoytuuf gowwaa wal qabdee wal qaltee bar afaan badaadha bar afaan wanti akka afaanii wallaahi laziim hin jiru wanti akka afaanii badaan hin jiru amma jarri akka muzammil faallee afaan ammas irra guddaan isaanii osoo hin qabamin qabamne jaanii haasoysiisaa jiranii akka daggatamanii Jawaar kana namni kun namni tokko hin qabamne nam tokko hin qabamne nam tokko namni afur qabamee jira wallahi qabamanii jira namni 5 moo dubbiin kun gaafa yoomi eenyu qabame 2024 eegale bar walajjechaan kun yoom beektan ta'e eenyu qabame mee as keessa nu qabame tokko eenyu qabame Ada nam tokko hin qabamne qabamee jira nama afurii qabame nama afurii miti nam tokko qabame saaf biyya qabdanis eenyu qabame maanu salta yazamu wallahi qabamanii jiran wallahi astaghfirullahiizum eenyu qabame tokko shaa'im natti inni tokko chumatti eenyu qabame amma laalje obbo Jawaar Mohammadin nama qabameellee nu maxxanseenne gaafannaan nam takkan qabamne ijoolleen akka namni hin barbaanneef qabamne ta'e dhukatte maal taate obbo Jawaar Mohammad namoota toonnoo seeraa jala oolan post nu godhee nu namni afur qabame maxxansuu qaba sii galee namu tokkocha hima nama afraan haga suuraa fi maqaa adda baafnee maxxansinutti waan inni reef boota maayyii nagaatti bulaa jedhee barreesse tokko agartee ati barreeffama ina garree barreessee ture ina garre barreeffama dhaqaati ilaala dhageeffadhu ijoolleen qabamne jedhanii maan post godhan jedhi fakkeenyaaf akka namni hin barbaanneef namu tokko qabamee nu fida muzammil qabame jettan garuu dhumar booda amalaan numa poostataman sii galee warri toonnoo jala toonnoo seeraa jala oolee jookar ni jira eenyuma qabamee natti maa warri qabame ta'an hundi isaan tokkocha namaan qabamne bara isin fakkaate malee warri muzammil qabamee jira warri kuwan muzammil illee qabamee jira wallahi billahi qabatamaa qabame inni magaalaa keessa jira maybe qabamuu danda'a inni jiddaa qabamee iyyuu jiddatti mucaa qabame sun qale sun qabamuu qaba yes qabamullee sun sila maqaa isaan beeku iyyuu sun akka suuraa isaa posteera kanuma qale sun isa soqu jiran ani kunoo feekidha feekidhaadis amma shakkamtoota malee warri qalee sun suuraan isaanii lama harkamee sana agarree bara suuraan jalaa mul'anne iyyuu wallahi because jarri gisee san warra lama hosti mana host godhe malee warri gaqqabee akkasi qalu sun fuulli isaanii hin mul'anne beeytee ablee fi nama qalansan malee kanaafuu amma namni nama qaleessan kabaasuu qabu abbaa mana hostii godhe si galee mana bane warri qale qabame wallahi warri qale qabamuu danda'a inni hordofan mumkin mara jira tokkotti abdi waa tokko jala sararee sanitti mu wallahi hundi isaanii qabamuuf jiran hundi isaanii meelan qabamanii bar ante hajis dhageette waan godhe suuraa jaraa qofa fudhatanii biyyatti ID faayidaa keessa galchan jedhan wanta biyya gabbu'an ijoollee lamiyyuu ta Kaanaadaa fi Awurooppaa deemuuf taatee ka carraa argatanii jarraa isaanii kaansel godhanoo
Ijoollee mi'a achichi maxxanse. Bannaaf. Faayida osuma jarri hin beektu malee amma aayidiin jaraa biyya jira faayidaa siisaa biyyattii keessa galan. Wanta gadi galan jechuudha. Akka namoonni kan. Suura qofa of jaraa fayyadaman jedhan siisaa keessatti. Eenyu maqaan isaa Ziizoo ka hoolaan qabee mana Jawaar adda nu godhachee. Saafiin illee siistama jala galee jira. Bakka ibanni rakkoodha wallahi lazim. Ani banna ansitti immoo dhugumatti amma fatii waabee jedhe. Fatii waabeetii fi iluun gana nyaata. Iluun immoo qulqullaa'uu qaba. Iluu baasaa qulqulleessaa. Sagalee isaa fidaa ergaa fi sagalee iluu qulqullee sagalee yoo qabaate ani hin beeku. Sagalee iluu. Marri isaanii qulqullaa'anii bara. Haajichin qulqulleessaa bari qorataadha haajichin. Qulqulleessu bakka qulqulleessu. Itti himtaa. Fatiin maal qabaa? Fatiin maal dalage qoy? Ani hin beeku bara. Fatii Mee iluu tokko faattamee warri lootan kun mee iluun dalage tokko fidaame ragaa wajji fidaame. Sila akkamiin dubbanna nuun sodaannee jirra jedhana namni. Iluu miskiina isaa waa godhullaallee nama argee hin beeku. Isin immoo ina warri Jawaar dhiyaatan kunniin nama adda baasaa fi waddan goraa maxxansallee jechuun waa wayii yannaa ta'e. Baay'izoo Jawaar nuti himne yookaan waa niti miti nuti waan shakki nutti erginaa san inni qulqulleessa akka itti erganiin hin possatu bara. No akka itti erganiin osoo hin tahin lama inni beekta akka itti erganii miti amma suuraa fuutee tarrite namni kun waajee osoo hin tahin viidiyoo sagalee waan ragaa qabaataa yoo ta'e AI keessallee dhageeffadha wanti beeku qabdan tokko yoo jiraate atuu abdii seentee ilaaluu dandeessa viidiyoo namni AI godhee fi viidiyoo isa sirrii AI uma keessaa AI nu siif hima si galee. Okay. Dallaa sanii miti na warri viidiyoo qaban. Aappi jira bara aappi Citizen jedhanii galchitee bichaa laaltoo waan AI fi wanni kaa'adda baasu. AI dha siin jeensima. Yaa sii baasa. Dhugaa baasa. Dhugaa baasa sagalee tokko bichaa bantee aappi santuu ixaabee takkana pirees yoo goote sii baasa AI fi normaalii isa dhugaa ta'uu sitti himti AI. Sistamii fagaatee jira teknooloojiin. Yaa. Iluun qatama walaa iluun viidiyoon qabu sijjamma shakkiidhaan malee meeqa iluu makka itti gandummaa asoo argeen beekanii yoo inaan sanuu itti warri wannaan kun wannaan wal lolan malee yoo nama dhuunfaan rabse malee fakkeenya. Nama dhuunfaan rabse. Fajiriin jedhanii keessa jiran. Ayyooti hiriyaa tante eessa jirti adreessa siin nu ergi mucatti suuzuu jedhanii. La, hin beeku. Qabeenya nyaadheetu sun hin posatamne isa? Posatamte. Eenyuun Jawaar posateesi? Jawaar posatan viidiyootti ergine adda baasaa. No, dubartiin lama qofaa post godhame Ziizoo isa. Fuulleedhaa fi tokko boneeti. Muniira illee barbaadu Muniira. Fuulleessummaa nama lama qabna namni lama poosatameera diroonii dhaaf. Kuulleen maal akka jette beektaa kuulleen bara poosatamuu si hin jibbine footoo san nama itti erge footoo san qayyari jettee bara footoo san akka inni jijjiiru godhi jettee footoo bareedaa tokko irratti ergite keessaadha. Wallaahi laafi. Jijjiirtaniire. Ay, wifi. Bari screenshot godhanii si qofa akka nama. Ay, Ziizoo ajaa'iba qabda barati. Ziizoo ajaa'iba qabdi. Wallaahi laafi. Jijjiiruun danda'anii si waan abdii. Jijjiiruun danda'anii waan silaa. Kam? Footoo kan kee yoo ka jalqaba post godhan ka lammaffaa ka biraa yoo ergite kanaan qayyaraa jechuun danda'a. Facebook irratti ni jijjiirama garuu bikkitti posta wayi faashishoodha bikka faashishooti miti bar. Wanjalanyaati wanjalanya umkarmo. Wanjalanya fakkaatu qaba shakkamaan. Nama Ziizoo isaan mana gaafatte ko bara 2024 bar kan ijoolleen sirriitti wal qaraa turte isa fayyadanii. Amma qabsoon achi booda nama gaafa suuraa
Guutuu galabbate hundi isaa maliistiin kun hundi jira viidiyoon hundi isaa jira sanillee biyya jiraatu baate hatta nama haaduu illee hin baadhan hundi isaa nama asii dura yoo ta'e qarbitti arrabsa achi booda immoo nama miidiyaa kana gubbatti haala badaa adatumaan ilaa haga bizinsaa deeman ziizoon keessa jira waa'ee suuraa goototaa irratti immoo ziizoon maalabbat maal godhen immoo ziizoon bara 2024 koo suuraa goototaa baasee arraba mana isaa keessatti arrabsiisaa ture. Wallahi kunuun na dubba ture. Godhaaree fati. Waan akkasii godhuu dhiisee abdii bakka akkasiitu hin dhaabadhani. Wallahi laaziman bakka akkasiitti itti nan agartu bakka waan akkasii sanitti. Anillee akkasuma dha yaada bu. Hin argaman bakka akkasii sanitti. Qabsoon tun gaafa jalaa baate nama asirratti seera yookaan hayaa an qabne akka arge nama rasullee siistama keessan gala itti ansee nama bifa dalagaatiin nama saamu dalagaa fakkeesse ganaa Dubaay seenan Dubaay irraa bara 2023 moo maakiin suuraa gootota hundaa footoo isaanii hojjechiiftee kan abbaa Jifaarin hojjechiifne immoo aaraa ture maakii hojjechiisee akkasii miti bara akkam na godhanne beekta suuraa gootota hundiin achi keessa jiran jechuudha. Achi keessa kan abbaa Jifaar hin jiru abbaa Jifaar dhiifte. Abbaa Jifaar dagattee mi'ati. Ani suuraa san dhageeffadhu goota Oromoo tokkotu Facebook irratti guyyaa goototaa jedhameetu kabajamaa mire. Poostii san keessatti poostii san irraa fuudhetu manaan dhiisisee poostu godhe. Ani kamtu keessa jira kamtu keessa hin jirre wayin beekaare fuudheetuman girgiddaa irratti maxxanfadhee anumaa ta'u dhufaniituma ijoolleen abbaa Jifaar tanuma arrabaan daawun na gootuun arge ganamtii mana suuraa ganamtii mana suuraa fiigee deemee namni awwala footoo kee garagalchee arrabse awwala nuun hin beeka waan sana fiigeetiin deemee baaragaan jechuu baaragaan fiigee deemeetuman suuraa maal qe'abana abbaa Jifaar hojjechiisee kophaa madditti guddiseetiin godhee bara arkiteen majri guddiseetiin madditti laxxafadhee taa'e. Guddistee fidde kaza. Ani gaaddan ta'u yaa'i. Yaa bifa maanaatu sirriitti narkine waan keessa jiruun se'ee jeetiin dhaqee daleessisee madditti maxxansee. Kan booda Oromoon tun as deebitee suuraa goototaatiin daldalattanaan jennaan suuruma goototaa sanuu almaaziin tun maal taate almaaziin tun nagalchaa jettii bara. Mee ol naqi. Harkisee bari hin harkifamtu harkisee shabakaan isiin dalaguna fakkaata. Maal taate qaata argee ture bari hin harkifamtu. Mee ergadhu jedhiin almaaziin. Maal taate almaaz eessa jirta barreessime hin galtu bara. Kudhoo tokko barreessu jirti ol galchi. Harkisee bar. Maal seenne almaaz? Ama bakkiinaan dhufnee si harkifnaare. Ijoolleen asitti makii arganii amma yoona qarqaarsaaf deeman mee qofa galcha. Waluma galchime haa seentu. Leenjii welcome baga dhufte. Baga jiraatte. Nagaa jirtu akkami nagaa keessanii Oromoo? Nagaa galata rabbi. Dhugumatti galata qabdu ulfaadhaa jaalatamaa kabajamaa isinin jedha jalqaba irratti carraa kana naa kennu keessaniif. Abshir galata rabbi. Warri immoo galchi jechaa turtanii dadhabdanii na faana dhugumatti ulfaadhaa. Hundumti keessan ulfaadhaa. Dhiifama haasaa keessan addaan sin jalaa kutee yaa'u itti deebitu booddee. Ani waa jechuuf waanuma xiqqoodha. Tarii lafa dhiphinaa rakkina keessa hin jiru dafii dubbadhu jechaa jiru. Tole dafeen dubbadha. Wanti nani gara kana dhufeef maaliif fiseetanii maakiidha waa jechuu barbaadeen. Innis maalidha bifa gaazexaatiin waa gabaabdu daqiiqa xiqqoo naa kenna. Akka isii faarsuuf moo arrabsuuf?
Almaazatti bakka qiddaasee jirta moo bakka azaanaa jirta? Sagalee azaan. Osuma nagiyaawu nan gaafati moo obboleettii koo maaliin nagiyu maami? Yaaddee rakkoon qabu sin tuqu garuu waanuma xiqqoo jechuuf. jedhi sii kennine jedhi. Bakka qoy kaayuu haa waraabbatanii. Maal irratti waan an jechuu deemte dura dursoo hayyama na gaafattee jirta? Hayyama sigaa. Maaki rakkoon qabanii. Dura an hayyama waani nam tokko bar waa'ee nama tokko dubbachuudhaaf nama sana hayyama gaafatu qabaa mire dura. Bakka carraa kana argadhee mire asumatti jalqaba irratti dursee iyyama si gaafadha. Iyyamamtu yoo taate siyaamachuuf miti baay'ee si bira taa'ee si namadhu garuu makkee dubbadha. Yoo kophaa kee taatee namattaa? Lakki kophaa see'uutti hin danda'amu. Bakka ayyee dinqisiifachuusitti waan taateef rakko almaas bakka ati yaada kee ibsatu. Yoo isii miti. Asumaan immoo respect na gochuu dandeessu. Maaliif kennaan ani qabu gaazexeessummaadha waan ta'eef yeroo baay'ee miidiyaattis ba'uu baadhu beekamtiillee dhabu gara fuula duraa hawwiidha. Kanaaf ittiin fufaa. Almaas itti fufi. Itti fufi kan nuti kenni. Maaki. Miyuutii rakkoo. Bareedduu siyyatti fufi. Akkam jirtu nagaa keessanii jaalatamtoonni uummanni Oromoo marti eeyyan guyyaarraa kanam Maakii kan jedhamtu kan dacheen Oromiyaa hodha jettee biqilchitee nuuf laatte keessaa qabadhee isiniif dhiyaadheera. Eeyyan maakii jechuun dubartii ofiin boontuu fi dubartii jaalatamtuu fi kabajamtuu Oromiyaa qabdu keessaa ishee takkaadha. Maakiin dubartii jabduu eenyummaa isheetti kan boontuu fi dhugumatti lafa dhiphinaaf rakkinaatti kan saba ishee cinaa dhaabbattuu fi dhugumatti dubartii jabduu ofiin boontudha. Eeyyan maakii koo jecha siif hin qabu. Yeroo baay'ee sin dinqisiifadha sin ajaa'ibsiifadha iyyan darbii jiraadhu dacheen Oromiyaa kan akka keetii kana nuufaa baay'istu nuufaa biqilchituun dhaamsa kooti iyyan maakii koo dhugumatti carraa kana argachuu kootti baay'een gammade yeroo baay'ee mana keenan deddeebi'a garuu si argachuu hin dandeenye yeroo kamiyyuu onnee koo kan guutee jiru dhugumatti jaalalli kee kana naanna booji'eedha ani immoo dinqisiifattuu fi jaalattoota kee keessaa ishee takkaadha ani almaas dhugumatti dachee kanarra jiraadhe agan lubbuun jirutti maakii jechuun anaaf haadha koodha haadha lammataadha jechuun nan danda'a tarii anaaf waa gootee osoo hin taane Oromoof bu'aa guddaa kan buustedha maakiin dubartoota Oromoo keessaa ishee takka dubartii seenaa qabeettii fi dubartii simboo qabeettidha eeyyan maakii koo waaqayyoon lafaaf bakka jirtutti rabbi uuman kee siyaa tiksu ayyaanni maatii keetii siyaa eeguun immoo dhaamsa kooti. Maakiin dubartii jabduudha dubartii ajaa'ibaati yoo jenne jechi dinqisiifannu tokkollee hin jiru tarii yaada kana katabee yookas barreesse miti wanta natti dhufeen dubbadha namoonni tokko immoo komantiidhaan ni sobdii hin jaalattu kan jettanis jiraachuu dandeessu baay'ee wayyaanaaf maakiin dubartii addaati dhugumatti akka haadhatitti lafa dhiphinaatti kan ijoollee bakka daa'imman haadhaaf abbaan qabnitti cinaa dhaabbattee kan isaan tajaajiltuu fi dhukkubsattoota kan yaaltuu fi dhugumatti dachee Oromiyaatiif kan dhaabbattedha. Maal kana qofa bara fincila gabrummaatti kufnee jirru keessatti maakiin dubartii jabdu dudduuba keenyatti yoo yaadanne qabsoo Oromoo keessatti kan gahee guddaa taphattedha. Eeyyan maakii koo dhuguma koonsiin jedha rabbiin kan na argu keessa laphee kooti ana nama osoo hin taane isa uumaa kootu na beeka dhugumatti dubartiin jaaladhu dubartiin ajaa'ibsiifadhu waa'ee keef jechoota katabee qubeewwan walitti fidee osoo barreessa jedhee dacheen kun osoo waraqaa taate bargamoon hundi qalama taate waa'ee kee tasumallee dubbadhee fixuu hin danda'u maakii koo uumaan kee rabbiin itti amantu bakkaaf lafa jirtutti siyaa tiksuun siyaa eeguun immoo dhaamsa kooti eeyyan maakii koo sin jaaladha ana qofa miti dinqisiifattoonni Oromoon miliyoonni 60 ol akkasi jaalatan ni beekta eeyyan yeroo tokko dubartii taate yeroo jirtutti qormaanni sitti duumachuu danda'a dhugumatti maakiin dubartii seenaa qabeetti simboo qabeetti dachee Oromiyaa biqilchiteedha eeyyan darbiinuuf jiraadhuun immoo amma sirra deebiidhaan dhaamsa kooti waaqayyoon kan akka keetii kana nuufaa baay'isuun dacheen Oromiyaa bakka
bakka bu'uudhaan namoonni akka keetii kun dabalanii nuufaa dhalataniin immoo dhaamsa kooti. Bakka jirtutti uumaan keessi haa tiksuun irra deebiidhaan dhaamsa kooti. Tarii yaada kana keessatti si dinqisiifachuuf jechoonni nani dubbadhu waan na hanqateef malee dhugumatti jaalalli kee guutummaatti kan na booji'edha. Yoo xiqqaate waggoota 4 sin hordofa. Ani qaaman si wallaalullee ani intala Oromooti. Akkuma kee Oromiyaatti dhaladhee guddadhee afaan kootiin nan arra ga'e. Eeyyen garuu dinqisiifattuu keeti. Kanaafuu yaa maakii koo rabbi uumaan kee amma sirra deebuudhaan bakka jirtutti si haa tiksu sin jedha. Ani baay'een si jaaladha. Rabbiin si haa tiksu, rabbiin si haa tiksu sin jedha. Eeyyen ganamaa fi galgala laphee koo keessa jirta sin jechuun barbaada. Maakii dhiifama. Dhugaa bakki nuti yaa barreessee miti yaada kana. Baay'ee dhugumatti baay'een jaaladha. Yeroo baay'ee carraan argadhu gara ishee kana dhufuudhaaf. Maaliif namni nu argu hin jiru waan ta'eef yaa beekamtii hin qabnu. Kanaaf bakka jirtutti rabbiin kee si haa eegu si haa tiksu uumaan kee nuuf jiraadhu. Kabajami haadha hiyyeessa haadha saba baay'ee jechitti sinibsu bakka jechuma ittiin siibsu hin qabu. Yemir nuuf jiraadhu ishee gifti kiyya. Almaaziyye thank you so much. Gudura arrabna waan arrabsu deemseetiin. Arrabtanii sodaadhaa beekti. Yaa Rabbi maaluma jedhameetiin haadha waraabaa. Dandeettii addaa qabdi. Kun dandeettii addaati. Waa. Osoo Galatoomii. Hamilee kenna hamilee. Hundi keessan fuula godhame. Namni kumaa Hedduu galatoomii osoo sagalee kee kanarratti akka Biruuk Niwusifaatti akka Oromootti hin qabnu si galee osoo hojjettee bareedaa natti fakkaata waan amma deemurraayis waan deemurraa gizee hunda akkasitti osoo dhiyeessite mul'atte natti tolaa jabaadhuushi si gargaaramtullee waan dandeenyu galatoomii. Tole ulfaadha Oromoo koo carraa kana naa kennu keessaniif dhugumatti baay'een isin kabaja baay'een isin jaaladha. Galanni keessanii dhugaa galata guddaa qabdu. Waaqayyoon uumaan keessanii umurii har'aa geessaa isiniif haa laatu. Hooloo si deebisee jira. Hooloo si deebisee kana booda dhaggeeffadhu. Gizee feemasiin lama wallalees gabaasii. Gizee hoolayyiin qabamtees gabaasii. Waan hunda gabaasee haa nuti. Gizee feemasiin lama waldhee gabaasii abaluuf abaluun rakkana jee gabaasii. Akkasii vaayiraalii ni baataa ni beekamtaa gaafa beekamtetti immoo ijjannoo keetirra deebitee waan barbaadde hojjetta jechuudha. Tole asuma walaloo gabaabduu tokko isinii jedhu. Lakkiin qoodina musliima kiristaana jettanii Oromoo taanee baanee Oromoo taanee galla. Galuun sunuyyuu yaafu yoo taates cita mormaa walirraa addan baanu fudhannee ejeja ormaa. Eeyyee amantaa lakkooftanii kutaan nun qoodina. Oromoo taanee duunee Oromoo taanee la. Eeyyeen yoo feetan qawwee keessanii nu harcaasaa akka baalaa fagaannee faffacaanee du'uurraa tokkomnee du'uutu caala. Kanaafuu nuti Oromoodha. Dhimmi amantaa dhimma biraa. Kanaafuu ifama yoo ifama tifa bareeda wanni kuni bareedaadha tokkoffa almas taalentiidha moo hojii idilee keeti kun taalentii jechuun nu dhabe dhiyeessite moo hojii idilee keeti almaasiin hin gaafataa jira. Ani yaa gara fuula duraan nawaa hojii kanarratti sun hojjedhe joornaalistii ta'e keessumaayyuu hawwii koo isa guddaadha garuu ammaaf kanan jiru Saawudiidha mana madaamiti barnoota koo kutaa 12 biyyatti xumure bakka carraa barnootaallee yaaluudhaaf xiqqoo ishii dhuunfaa barachuudhaaf maatiin koo harka qalleessa maal sanumarraa danda'ee mana namaa galee boodarra qarshii kiyya walitti daddabaladhee gara biyya ambaa kana dhufe ergan dhufe immoo waggaa 2 fixee waggaa 3ffaa asumatti dabaladhee jechuudha Saawuditti. Kanaaf gara fuula dura nanawa yoo rabbiin jedhe yoo na milkeesse hojii kana baay'een jaaladha. Odoo bakka. Akkasitti deebitee barachuu qabda waan akkasii taana hojii salphaadha. Ogummaa sadii sirraa fudhata malee barachuu dandeessa. Galatoomaa.
ittiin hojii argachuu hin dandeessaa irratti si gargaara. Jabaadhu baay'ee bareedaadha. Tole ulfaadha. Fayyaa ta'a. Atuma hundi keessanuu makii sibbiraan deema. Abdii arginaan seenee mana namaa seenu. Hayi leenjii hayi hindaji. Akkasitti fajrii atillee dhiifama. Hundi keessanuu jajjabaatu jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ايش بقى هي ماكي هي ماي وعليكم السلام استاذ اوكي انت لا ريف وجدت قافي فدا برنوتا برتشوف جست قافي كماف هنقم لك في برنوتا انا برتي مدرسة ديبو اوكي ما يخيسن ندبس دي فموج انه تي قافي بريدة استاذة قافي بريدة قافي قمت كورسين اتي برتو هنا it takes 2 years اما بعمل لما فودا اما سدي اما تفر اما تنقم فيسا برنوتين خون برنوتو هيخن Ani beeku yaa waggaa sadii waan akkasii natti fakkaata ijoolleen baratanii ba'anii koolleejjii irraa kan eebbifaman joornaalistiidhaan kan ba'an ijoolleen tokko yaa kutaa 12tti ni eebbifame anillee hojiin qabanne malee biraanuun achitti na eebbisanii saniif yaa waan mana danda'ame immoo itti deebi'ee hojjechuu na yaaf. Okay, amatatti for example amatatti hangam daga fees gaafadhuuti let me know na dubbisi. Tole rakkoon qabu nan gaafadha. Amatatti koorsiin isaa cufa amatatti how much meeqa ta'a amata sadiitti dhiisu dura amata tokko dubbannee sammooda waan ni goona. For example amma koorsiin gari baatitti 500 yookiin baatitti 1000 baatitti 2000 biyyatti akkasii miti. If I'm not mistaken. Akkasii miti. So nuti warra biyya alaa jiruuf wanni kun nutiif qallaaliidha. Kan gad kaala qasu hin baay'ee gaddam yoo namni nama gargaaru ta'e gartee nama kana beektaa nuti namni keenya kun barachuu qaba. Amma badala masgida jaaruu fi dhiifa manaa godhaa kana jechuuf illee gartee uummata keenya irratti dalaguu qabna. Uummanni keenya barachuu qaba. Ilmi qabaachuu qaba. Nama barateef nama baranne tokkoo miti. Namni barate ifi fayyadamee haadha abbaa biyya fayyadee haadha abbaallee fayyada. Sigalee na amana fuulduraaf biitii teenya amma namni irraa baqateeti karaa Liibiyaatii fi maal ba'aa miti. Bi'idhillaahi ta'ala rabbi wajjin inshaallahu ta'ala amashan fakkaatama kudhan Itoophiyaa tana yookaan Oromiyaa beeytee namni akkuma nuti amma ijoolleen teenya biyyaa ceehee karaa keenya dhufa inshaallahu ta'ala Itoophiyaan waan ni taate. Tanaafuu baradhu keessaan telefoona kiyyaan sii kenna gaafadhuuti let me know inshallah shi ani Abu Muhammad Jaama Toronto jira inshallah jabaadha akkana nama gartee nuti amma nama gargaaru nama maallaqa kan nu dhiisne biyyattiis ani warra Harargeet warra Dirree Dawaatti maal eegalle beektaa fakkeenyaaf nama ijoolleen irraa duute abbaan irraa du'e namitti saniif waa binnee kanninaaf waan isiin dalaguu dandeessu dalaydee akka ilmaan isii guddistu akka fuula namaa dhaabbattee naman kadhanne fuulli namaa azaaba nama kan nuti warri diyaaspooraa nutiitu balleesse nama biyya teenya warra diyaaspooraa maallaqa ergutti nuti isaan balleessee isaan nu deebi'anuu nuti kanaaf nu kabajan. Tanaafuu namni dalaguu fadhu niyyaa qabu barachuu fadhu nama san gargaaru qophii jira jechuu fadheeti. I'm really proud of you. Baay'ee sirraa gammade tanaafin nana qijeeni jabaadhu rabbiin atilleen fayyaa moo'isu si haa kennu umrii barakaa qabdu rabbi si haa kennu dardara gartee jalaa sirraa rabbi sirraa haa dhorku jaarsallee jaarsa gaarii rabbi si haa baasu ka rabbi sodaatu ka halaaliin dhufu karaa manaatiin dhufu karaa ulaatiin dhufu
akka duritti gartee haadha abbaa keetii si yaamee akkasitti wal fuutanii ilmoo dhaltanii ilmoon teessan ta duniyaa tanaan gartee biyya sii kaddamtu haadha abbaa kaddamtu ilmoo sanitti addunyatti gammaddanii akhiratti illee warra kaabbaa jannata of rabbi si haa godhu jabaadhu ani I'm really happy waan akkanaa dhagayuu qiyyaa dhiifama habiibi dhiifama abdii qiyya Rakkoon qabu ijoolleetu yoo lakkana baay'eedha. Isa haasaa rakkoon qabu ustaas haasaa. Hedduu galatoomi nana quuqeetiif. Galatoomi shagala. Naa jiraadha. Haasaa isii wajjaasaa amma mucattiin tun dandeettii uumaa qabdu na fakkaate barumsaa amma isii waan yoo laallu dandeettii ajaa'ibaa qabdi. Amma akka shamara Oromootti nama akkana hin qabnu yoo nama takka lama taate malee. Amma fakkeenya mucattii wayii kaayiroo kana jirti qalloo takka eenyu akkoo moroo takka jira. Isiin sunuu qarqaarsan qabdu na fakkaate waan akkana kan yaalti. Amma sagaleen isiin keette kun bexaam itti bareedadha dhugaa rabbi. Wallahi gaafas edit ta'ee yalatti wanni gargaraa dalagamee seenaa wayii barreeffatee akkasitti si oofte waan ajaa'ibaati. So kanaafuu anillee yaadni kiyya yaaduma keessan kana isiin yoo karoora akkasii qabaatte gara fuulduraatti inshallah bira jirraa hin qarqaarraa yoo wanni qarqaaramu jiraate rakkoota kan qabu taas. وأنا قلنا ما أنا كرت لما قرقارو بيخي يا المخي كرت دور توري أنا مالك إرجع لما قرقارو مالكي